Dubbii kijibaa ta Qur'aana kanaan jettanis Gooytaan quba qabaa. كفى به شهيدا بيني Asirratti وبينكم. Biraa ani waan barbaadu كفى به شهيدا jechuu beektaa? Ragaa Rabbi naaf ga'a jechuu. كفى به Rabbiin ni ga'a. شهيدا ragaaf inni ni ga'a. عالم السر waan ati yaadde gahu nama Rabbi ragaa lakkaawe sirra isaatu kun akkana naan jee dhagaye jechuun ta'uu bara. Nama ammaa siin jee jaames deeme gura gaa ragaa lakkooytu kam jedha. Dhagaa kottaa ragaa si taamee maali? Kana dubbii kana wal dinatti hin taame goytaa oguu ragaa gootu. Dubbii arrasii walii mattee taate ragaatti yaamtu dur osoo dur beeka. Ragaa akkasii qooqaa jiraare. Jira. Ragaan akkasii qooqa كفى به شهيدا ka بيني وبينكم naa isinittutti ragaan Rabbii godhate jaba agartee وهو الغفور. Rabbiin ammoo nama hanga fedhe balleesse yoo gama isaa deebi'e mirataanuma kennaaf akka ilma namaatitti hin didu. Mirataa godheeti mirataa godhee ifumaa deemi ooyiruu qotadhu hin ji'uuni mee ajabi dubbiidhan. والله غفور jechuun Rabbiin namicha badii dalage. Yoo yaa Rabbi na araarmi jee gama isaa isa Rabbi ta'uu beeke. Aboo bira san badii dalaydeeti ati amma si fayya hin fayyu hin jiruudha. Daliiluma haqaaya. Amma wanjala jalaa wani beetii bahee moon baat. Wani beetii dalag baheetoo namichi deemee ooyiruu fatis bu'ee qotadhu jawwa yaafte. La غفور hin jenne رحيم yaa. Ilma ooyiruu wiliin dalagatini ooyiruu qotamte hooseenii jee jannata geessa jee goytaan nama isa beeke qaba. Namaatii miti. قل ما كنت بدعا من الرسل. قل jiin yaa. ما كنت بدعا من الرسل jiin yaa boleessoo jiini Muhammad baanaa bar. Bareentuma sanyii isaa tanaatiitu Oromoo jedhaniin Araba tanaan. Raabaadooriidha Araboonni yogguu Muhammad dhufu dura raabaadooritti bulaniin jee Araboonni. Si galtee? Bokkutti bulan raabaadooriidha isaanii. قل jiin Muhammad ما كنت بدعا من الرسل yaa warra keenya dubbii tana habira dubbii Rabbiin na ergee tana jalqabni hamma har'a eegalu nan taane. Dubbii dur hin jirre har'a eegalu nan taane. Isinis numa dhageessanii ani irraa boodaahuyi. Nu duratti abbiyaan Nuuhi erge. Huudii fi Saalihii jira. Ibraahimii jira. Luuxii jira. Si galtee? Ambiyaa meeqa Isaa fi Muusaa jira. Quraana kitaabaan na bu'e hajuus. Musee faatu jira quddusoriin. Isaa suna wangeeliin ka dhufe. Zaburillee Daawud irratti waan salootii qofa qabaatanis ni jira. Odoo jammarri dubbii kanaa ana ta'e dur hin jirre nabicha kun baase hii biyya gabra godhatu deemaa cunqursuuf biyya deema silaa naan jettanii. Na dura kitaabninis nama bu'e. Ilmuma namaati malaayikaa miti namuma akka kiyyaa kan nyaatee dhugee fincaanu gooyitaan erge. Jammaraan anaa miti. وما أدري ما يفعل بي ولا بكم. ولا بكم. Yaa obboleesso bari. ما أدري anis waan beeku ما يفعل بي waan natti dalagamuufi ولا بكم waan ormi jalaa godaanee kaan biyya Habashaa tanatti achi hijiraa ba'aa Rasuulli jee as dhufan. Kaan ganda Madiinaa kanatti achi deeman. Hogguusi akkana cinqamee jaanii maar ما أدري ما يفعل بي ولا بكم. Waan natti dalagamuu ani hin beeku. Ani amma ganda kana keessatti isinummaan najjeesuu akkasii jeefna jaan. Isin duraa na baasuu. Sanuu ani waan beeku ji'iini wii laal akkam jamee Rabbiin ambiyaanu laal niin beeka ji'in. Niin beeka ji'in jiru garte. ما أدري ما يفعل بي ولا بكم في الدنيا. أخرج من بلدي أو أقتل. Akka ambiyaa amma dura Muusaanis bar sira jamne hin jenne. Inni ustu jee Muusaanis akkam jee namicha kana niin ajjees. Hin jee bar. Abbuu tana bar rajmii na godhuu hin dandeessan hin jiru sarabumaan maganfadha uma jaalaan. Si galtee kana. Akkana ji'iini akka ambiyaa dursanitti dhagaan najjeesuu fi ammoo dachiin isiniin gachituu jechuu bal'alla. ما أدري ما يفعل بي jechuun ani isin kun najjeesuu ambiyaa bani Israa'el akka ajjeesanii akka isin duraa bahuu Muusallee kan ajjeesin duraa bahee miti. Aboo Muusaa si dura niin ergee Muusaa si dura kana godhan jechuun ni beeytu mun beeytu. Aboo kana jee Muusaas gaaf tokko wanjalanya jedhaniiti ciibadee amma 10 ganda Shu'eebi Madiyan taa'ee booda ganda sanitti deebi'ee ergamee ittiin dhaabuun isaa dhugamoo dhugaa miti. Dhugaa. Muhammadoo karaan kana jechuun keessisii maal? Atilleen asii baateetuma ganda deebitee cabsitee booda gubbaa aantaa keessi jiraa bar keessisiidha. Dubbiin keessi tanuma beekaayi. Waa waan an du'uu waa biyyaa bahee nagaya bahuu. ولا بكم waan akka orma duratti waa dachiin isiniin cittuu jechuudha. Waa dachiin isiniin cittuu hogguu naqa jibsiftan nagaya baatanuu Rabbiitu san beeka. إن أتبع إلا ما يوحى إلي. Ani إن أتبع ani waan deemu إلا ما يوحى إلي. Qur'aanuma Rabbiin na himu qofaan bar hima malee ani waan isiniin agarra. Ani khabiiraanaatu ilmaa beeka. Wayin arma duuba arkaa. Wakun akkana sirriin ta'e akkasii miti. Ati naarree miti. Jechuun numan jirre jee. Yoo karaa bina himee dhima malee waan biraan beeku. Amma rasuulaan akkam jee rabbiin akkana jee jee. Namni karaa rasuulaa beeku hoo namichi tokko ni beeka jee ganti yoo nama yaade karaa si galtee. Hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin jee rasuula sii fi nama karaa kee deeme anaa isinii jira. Karaa isaa deemu jechuun maal lubbuu namni wal qabamee namichi kun garaa keessa wayii nu beeka namni jees ani hin beeku beekaa jechuudha. Namni ni beekaa nan yaade kabiirri keenya kun jabaadha wayii beeka namni naan jee rabbiin ni jibbaa jee ofirratti himu. Kitaaba irraa hin anime malee waanuma namni nu dhagayu beeku tana malee waan biraan beeku. Wamaa ana illaa nadhiirun mubiin laal kunoo. Ani kunoo kanuma isin sodaachisu bayyinal inzaar namni rabbiin hin jiru jee azaaba dhaqaa beeke. Ka jannata ammoo rabbi beekee itti amane jannata dhaqa jee himuun qaba malee waan biraan beeku jeen. Qul ara'aytum. Qul ara'aytum. Mee naa odeessaa haalli keessan maalii? In kaana min indillaahi. Mee ajaa'iba dubbii tana gartee. Qul Muhammad ji'iini yaa. Qur'aanni kun if balif taraahu jenne reefu. Balif taraahu jedhanii bara. Balif taraahu jechuun if biraa fide jechuu kijiba. Balif taraahu jedhanii miti akki jettuun je'ate kuwa balif taraahu jedhan. Mee abboleesso isin gaabee if biraa fidee tana waya qiina beeytaniifi. Lalla. If biraa namichi uumee tana waya qiina beekanii. Haa ta'u mee akkuma isin jettan isin if biraa namichi Muhammad uume haa jedhuttu. In kaana min indillaahi wa kafartum yoo kafartan quraanni kun rabbi biraa ta'e quraanni ani himu kuni waan rabbi biraa dhufe immoo ka isin kadide gaa taatan. وشهد شاهد من بني إسرائيل. بني إسرائيل irraa ragaan isin hin masakkare duuba. على مثله. Duuba akkaan rabbi biraa rabbiin dhufeenii rabbiin na hime ragaa yoo masakkare. فآمن. Inni san amane ragaa beesan. واستكبرتم. Isin kophu teessan kitaaba kanarraa diddan. Yaa obboleessa duuba gaafa kana jallina jaallayyaa gubba jirtan moomee naa himaa jiinii laallalla. Quraanni kun if biraa uumee malee jedhanii itti danga. If biraa uumuu tana mee yaqee haa mee if biraa uume jee ammoo quraanni kun in kaana min indillaahi laal. Mee rabbi biraa kan inni ta'u ta'e jee. Kabiira hin aarin jechuu bar maana diddan hin jedhanii bal'aa. Gandi kabiira sin baynu hin jenne gandi na dide jeen oodinga. Yaa obboleessa gandana jeen yaa dubbiin inni dhufeentu rabbuma biraa taate. Wakafartum bi ammoo isin waan rabbi biraa dhufe yoo kadide taate isin beektu. Ammoo shahida shaahidu min bani Israa'el warri kitaaba Quddus Oriitii fi Wangeel qara'e ragaa dhufee naa ba'e. Akka Abdallaa bin Salaam fa'a. Alaa mislihi. Kitaabni akkiin ani himu alaa mislihi jechuun maali? Quraan Quddus kana ka isa fakkaatu ilma namaarra ka bu'e garre boonuti ka kanaa hoo himu je'ee ragaa ba'e laalla. Tawraat ka jedhani kitaabni kanarra guddaa bu'e. Gooytaan harka fiitiin katabee Muusaa kenne boo. Muusaa saniin ilma Imraan jedhanii ilma namaati. Sigal ni beeyna. Sanirra bu'ee kitaabni sun rabbummaan katabee na ilma namaa kennee kitaabni sunillee kana ni dubbata. An sanitti bar kitaaba kana amanee je'ee duuba ragaa dhufee bahe qaanni sun. Wastakbartum duuba isin boontan yaa obboleessa gaafa nan kasaaramne mee jiini Yesuutu. Men didinaa beekan laala dura tanaa ofirraa laalaa malee akkanumatti if biraa uumten ji'ina. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Bar wanni gaa akkasii diduuf namicha kana bayaansitee hogguutti himte gaafa dide. Azalitti duuba jalli dabree fi inna Allah rabbiin ol ta'e laa yahdil qawma zaalimiin jallaa hin qajeelchu jechuun laa yahdil qawma zaalimiin jechuun nama azalitti loohal mahfuuzitti azaaba dhaqa la'amla'anna jahannama san keessatti katabame wusaaneen itti godhame kabiirri qajeelchuu hin jiru tanaaf didaa qabadhu jechuudha. وقال الذين كفروا للذين warri rabbiitti amanin ni jaaje warri rabbii tokkicha amaneen haqa isaanii keessatti kijuuya. لو كان خيرا ما سبقونا إليه. Mi ajabi dubbii tana kiyya namichuma iimaanaa fi dideetu mee dubbii tana ajaa'iba namichuma kitaaba kanatti ani hin amanu ju'uutu akki juuya. Mee dhaqee kitaaba kana wadii dhaqa ha quraana dide makkam jaaje hadiide kaan itti amanee dhufee bira tattaa'aa mikiya ormi kuniya law kaana jaa odoonii fi iimaanni kun rabbi amanuun tuni khayrii taate kitaaba kana qara'uun odoo khayrii taate maa sabaquuna ilee nu dura ormi kun dhufee quraana kana hin dhaggeeffatu ha isin hin ji'u jira je mee ajaba barabbii jaa isin kanaan akkiyyuu jee warri quraanni kun bada ji'u maaliif achi dhaquu dhabdan jee hundi ala kana gaafate waan nafi qaba odoo ta'e nuutu warra dura dhaqu malee isaatu khayrii qabnee ormi hangi kun achi dhaqee dhaggeeffataa nu irra beeka jechuu jaajee barinuu inuu nuutu irra beeka wii khayrii ni qabaate nu dura dhaqanii. وإذ لم يهتدوا به. وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. هقون والركز يكون كم جايا. Ka quraana kanatti qaceeluu dhabeeti waqtiidha quraanni kun isa qaceelchuu dhabe. فسيقولون هذا قرآن كن إفكن خجب قديم دريس جرا خجب مدر أنا باخذنا خطابة يعني ومن قبله كتاب موسى قال دايما خنما قرآن خنا خفكاتو أريد جنيني كتاب موسى رب إلمنا ما بإجروتي خإني سن إمامته يجتشورة توراة كن إمامة خنا من التهيدة رحمة أما اللي نما توراة أمن سني سيقلت خنا كتاب كن اللي أما سهيجرو. وإذ لم يهتدوا به وقت إذا قرآن خنان هنكتيلين فسيقولون نجأنيني هذا قرآن كن إفكن قديم نمتي أمانين من أرب سورة نمتي وقت أمانين ني أرب سقا قرآن كن سيقلت حجب أرمى دوريان أمه ومن قبله كتاب موسى قرآن كن ونني دبته أدوان كتاب ندورين دبني كتاب إذا دراسوني توراة في إنجيل ربي لما خيوته إن ربي تقول الرامك يا كتاب درار رامك أجي أنيمتي ولا ومن قبل كتاب موسى تجير إماما ورحمة سنوها لتين وهذا قرآن يكون كتاب مصدق كتاب مصدق الرقابة هي نقوم توراة في إنجيل دين ساق فلين تكجو خلا إني جو وان توراة جو غافة دبت إيسا نقوم سمون نقوم سن إيسا شريسات ما سر بلتا لسانا عربيا لا قوقايساتي تقوق عرباتي ملي لغاتات لغة عرباتي ملي خان عبراني لما ناته ملي خسني نقوم سا أكنا وجدتهم ما لينذر الذين ظلموا واني أفان عرباتهم قرآن نخويا واني أفان عرباتهم لينذر الذين ظلموا أكسو داكسو في أرما نمتما إسان كيسا إرق محمد شنو مسانيسا عربوتا سنگرت إسان سوداكسو أكا ترجمانة إسان إناجم بيرن لين أكسو قوشا دا أجرو أسو بدين أقول أجرتو أسو سائل مجرتو أسو لهم برتاو أكا معنا بيخي اتبول ورد راهو خبودا هابرو خبيتي براجة شوفي أفان عربا قد وبشرى للمحسنين وهو قرآنكم بشرى قمة للمحسنين نما قاري دلكي محسن جتشون مالي نما ربي إباد ربي بيخي ربي هو بيخي خنو رقت ناجمني ربي النبي رجي رجو أكو قفتان نما برجو ربي دامتي أكو قفتان سبي رجو ربي النبي رجو ربي بر إجانين أركا خجو أنو ما نونين أركا مالي أنا أركو بأسان أركا خجو سن بشرى هذا القرآن كن سايجون أبو آدم عليه ربي جن ربي أمانة جنة دايتا كان جيهم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا كان جيهم إن الذين قالوا أمني جي ربنا الله وفتان كين الله ذات واجب الوجود سن خجئ ثم استقاموا أبو إبادة كان رتكون وكخيسا كان كشيء قديم يسجي جي جنبانا جنبانا إن الذين قالوا ربنا الله جنبانا بس وربين يا الله جي جي خبراتي دي ثم استقاموا تنرد كيتشيا فلا خوف عليهم فلا خوف عليهم جيتون معناها فلا خوف عليهم جيتون إفدرا إفن صداتو جيتون فلا خوف عليهم إفدرا إفن صداتني إفن صداتو سيقول طيب أما عذابا نتوقع جتة إفدرا صداتين ولا هم هقوتي لا إماسو هو ما في قافتي كجيلين جتة قبل إفنتي تنتو يا دبا بقى أبو بقى أما نجتة بالي سوقتني إفنتي سيقول طيب ولا خوف عليهم جتون أما هو أجرت إفدرا صداتو جتون عذابا ولا هم يحزنون هقوتي لا يتهو alla ma fi gaafatti qajeelin hin jettu aboo aboo baqata aboo waliin jettanii dilaallaa hanii an jettanii malaayikaanis xibtum xibtum fadkhuluhaa khaalidiin baga gammaddanii jannata seenaa jedhanii mere baallichi suuqattee geyrartanii jechuudha. أولئك أصحاب الجنة سنين جنة ولا أولئك ور ربي تدوبوم الله ربي خير خجل خيسا قديسو ديده إفدر الصداتو هقوتي لك الشيناو كرامتي أولئك أرمسون أصحاب الجنة يجون صاحب الجنة يجون صاحب الجنة صاحبني الدبا أبولي سورة المعنى ساسمان قالوا القرآن يقول أصحاب الجنة بوجر صاحبني الدبا جنة الدبا تنيقاب خالدين غندب وقا سنكا هقوتا كدو تنجر خدلو تنجر خيسا بو مالي نركتن جزاء بما. Aboo wilataa keessan kan as tetteessanii dhaggeeffattanii kana sadhaytaniiti abdadhaa isinii jee gooytaan. الله العظيم. اللهم انفعنا بحرمة قرآنك الكريم. يا رب قرآن خنا طبقا نوغدي أكابي نتن قدني. اللهم اجعل لنا حجة ولا تجعل علينا حجة. والديه. ووصينا الإنسان بوالديه. Ilma namaat ni deemare ittiin dhaame jee Rabbiin biwaalidee haadha abbaa husnan gaarii dalaguu isaan nafaquu amri isaanii ee jechuutti wasaynaa jechuun niin eemare jechuu ilma namaa insaan kun gartee naasii irraanfataa kana husnan biwaalidee ayyaasuna ileehimaa haadha abbaaf toluu jechuun waan isaan fedhe cufa godhu nafaqaan irra waajibu jechuudha. Haadha abbaa nyaachisuu, uwwisuu, marhabbaa jechuunis irra waajibi. Haadha hogguu jaartii tanuma dhaltee gartee. Jaartii tanuma dhalin jaartii abbaa yoo nafaqa fuudhatee jaartii abbaa sanuu nafaquun waajibi jechuudha ilma irratti. Waan abbaan fedhu san godhuuf. Abbaan fuusisuun waajiba. Ilma fuusisuun waajibaa miti. Sunna malee. Ilmi jaartii qabaatee abbaan jaartii dhabee mana nama mana kophu galuu numa karaa rabbiitii miti. Hiikee abbaa qofa nafaqu hanga inni du'u tafiif irraa oolee akkas jechuudha ame rabbiin abbaa irra jaba. Jaartii wilii maal jaartii ja'a jechuun karaa malee. Mee gaduma laala haa dubbitan. Ati jaartii wajji mana bultee abbee gochoo buluun kasaaraan gosan hin jiru rabbi nutti hin godhin jedhan. Abba wilii jaartiin maal haa jabate namni kumarra dulloomeen irra fedha jaartii. Mee dullee dulloome jaartiin duraa duute kasaarame jechuu beeku. Saniif abbaa jabeessuu waajiba haadhaa fi abbaa jabeessuun waajiba jee mare. حملته أمه. Aboo keessaa haadha jabeessuu waajiba jee haadha tana namuu warri isaan silleen haadha fedhaa kaan bakka. Kaan ammoo jaartuma isaatii dhalee abbaa kana jaartuma xiyyaa dhalee jamalee yaqiina isan beekanii jedhan isaan haatitu yaqiina ganda cufaa harkee fuudhaltu beereen meeqaatu ragaa beekee isaa fuudhanii tana jabeessuun maaliif hamalatu ummu garatti ni baate ka hamalatu ummu kura cinqitti baattee deemtee gaa garaan achi dhiibatee isa dhiiroo baqaysee tasii niitii garaan bahamu wanni garaa guddisata eessumaan baatii hanga yaadatanitti. Haadhaan maaliif hamalatu ummu wanni jeef haqa haadhaa kanaa irra guddaa si galtee tanaafi galata lama qabdi sababa lama qaba haadhaa kun sulusee jedhe kaan takka tokko sadii irra isii laffa'u isitti laffa'uun meetu yoo gallalte hamalatu ummuu qoran kaan ba'atte hin taane nagarre yoo bulan malee eegana tatunni garaa dhiibdee niitiin maal jeefaa kajee loluu jira fi iteesseeti. ووضعته كرها أما سنك يصير تقال تقال تسن قندي جفتي الريبة خيتي يا ربي نقياني خجاني مرض مخوفي جاني برفكس بك الدؤسين الدؤسو داتني قال كنتم كنيمون سنگ أبو خراها ما جاني نقري ربي فري أدى في ربي أدى باسي جاني قود دام بات علمو يدوته كما ثم في برور التجاني قرده. وحمله وفصاله mucaa kana baatee deemuu fi luusiftee buusuun irraa salaasuuna shahran baatii 30 amal lamaa cina jechuudha. Baatii 30 meeqa? Baatii 30 jechuun maal jechuudha? Amal lamaa cina jechuudha. Baatiin 24 amal lamaa miti. Jaaha kunoo cinaadha jamti amal lamaa fi cina hangan haatitti laffaati obboleessu. Fincaan irraa isaan haquuf irra fincaananii. Si galtee haatu boota gudduu galata haadhaa fi abbaa kafaluu ilmi ni danda'a jennaan galata haadhaa fi abbaa kafaluu danda'a eenyu kafaluu danda'a aboo waan danda'u yoo xiqqollee katti dhiyaatu taate yaa namicha abbaa isaa namni qabee gabra godhatee arkeya ka abbaa dur isa dhale gabricha godhanii gabricha namni godhee isa ajaju gabra godhee ilmi duuba isa san arkee horii baasee irraa namichi san irraa bunni bitanii ataqamaami. Gabrummaa san irraa yoo ataqee baase xiqqeeshoo akkana godheef jedhan malee galata abbaa kafale jechuun numa hin jirree jedhe. Galata abbaa fi haadhaa kafaluun hin jiru. Maaliif hin jirre yoo jette haadhaa fi abbaan jiruu tee fedhaati si galtee si nafaqan. Hogguu si nafaqu hogguu si nyaachisu haatinis abbaanis maal atis du'uu dhabu si fedhan. Akkana mokkanami du'uu dhabuu fedhan fi dura du'ee hanga feete yoo nafge ilmi haadhaa fi abbaa nafaqaati isii inni si dura du'uu feeta. Laala isaa walitti dhufuu ta'a. Isa nyaachisaati si dura du'uu feeta isa. Naam. Hogguu du'ees akkam jedhan kana bootunummaa aruuzaa mee hamdii malee qabdii boo ati kan ati boodaantee si dura du'ee malee laal akkana ijaan gaay. Tanaaf akkana jabeesse. Wahamluu fi wafisaaluun 30 shahranii ilmi duuba akkana ta'eetiin hatta wa'aasha ni jiraatan maas. Dhalateeti garatti namni kun fincaane hogguu duraa fincaan haadha abbaa wali fincaanani gartee fincaan lamaan kun gosa gosa walitti ida'amuu walin laaqamuun isaa wali bukaawee ida'amuun bultii 40 maniyyuma ta'e achi booda dhiigata 40 achi booda foon ta'a achi booda fooni lafee irra uwwisee suuraatti godhee lubbuutti godha ni dhalata. Dhalatee baatii jaha ama 1 fi ama 2 fi baatii jaha haadhuma olii qaqqaba. Hattaa idhaa balaqa ashudda jechuun ee wa aasha jiraatee hattaa izaa balaqa ashuddahu aboo hogguu dardaree mataa afroo baasee fuudhee muka daar utaalloo meeqa utaalee na fuusiftan jee malee wa balaqa arba'iina sanatan amat 40 duuba hogguuni fi gahe. Qaala rabbi owzi'nii ilmi qaceeluti jechuun yaa. Qaala duuba jee ilmi sayya rabbi yaa rabbi kiyya owzi'nii na qunnamsiisi na qabsi na beeysisi na beeysisi jechu akkanumatti owzi'nii jechuun kanin kabiira irraan qara'in na beeysisi kanin kabiira irraan qara'in akkanuman na beeysisi maal an ashkura ni'mataka allatii an'amta laama jechuufi kanin hin qara'in siin jee bal'aa si galtee mana owzi'nii na beeysiti gooyta kabiira malee an ashkura shukrii galchuu ni'imaa ati na qananiistee allatii an'amta alayya ka ana islaama goote wa alaa waalidayya ka haadhaa fi aayyoo fi aabboollee warruma rabbiin tokko ju'urraa na dhalchiiftee anaas ka rabbiin tokko ju'u na goote kanumaa galata sagooytaa sii qaceellee damooza sirra barbaadaan hin taatu haatummaanuu nu qaceelchite galata sii kafalleen fixuu balillaahu yamunnu alaykum an hadaakum jeemi. Qul laa tamunnu alayya islaamakum yi Muhammad ormaan ganti kabii hogguun fi islaamee qaalii ta'e dhaga dhufanii kabiira bargaanu cuftinu kun akkana islaamoyne galata sirra barbaannaa jedhan yaa gooytaa isin qajeelche galata isinirra barbaada ji'inii jee kanaafi na qunnamsiisi ni'imaa naa fi hayyoo fi aabboo qananiiftee rabbi si beekuu tan rabbi beekuun jabduu bar si kasi akka nu godhe waan amala saalihan tardaahu ammallee kadalagu na kun godhi waan qoytu ati jaalattu akkana jee waaslih lii yaa gooytaa ammallee naa qaceelchi fi zurriyyatii ilmaan kootiis hayyee namni haadha abbaan duruu islaama tani hayyoo fi abboo kana islaama gootee anallee islaama gootee waan hanafnee taakka galata kanaa ammoo gooytaa mukeeti kakaa kabiirinatti himne na qunnamsiisi ammallee hoo dalagaa gaarii hangaan jiru kana dalagu na godhi je'eeti gabroota sagalammaasa taqe dubbii kanaa eenyu qabu gujan Abi Bakri jedhanii waaslilii fi zurriyyati ilmootiyyaas naa qaceelchi laal ilmootiyyaas ilmoo gujan ilmoo kiyyaa fi ilma ilmaa haadhaa fi abbaa mataa kiyya lamaa miti ilma kiyya ilma ilmaa afur hin dhayne warri isaanii hangana walitti dhaabbateeti rasuula amane wanni dubbii tana jedhaniif dubbummaan tunuukitti buute jedhan sababaan kana Abi Bakri kuniitiitu hogguuni fi amane bar quraanni kun akkana bu'e haasilu zaalika anna Abaa Bakrin sahiba nabiyyi sallallahu alaihi wasallam huwa ibnu 18 sana Abi Bakri kuni gaafa dardarummaa isaa amata 18ti ha Rasuulli Muhammad Abdullaahi kun amata 20 hiriyuman jedhamu namni nama 20ti 18 Rasuulli amata 20 Abu Bakri ama 18 walis saahiba ta'aniiti naggadaafis ka'anii biyya Shaam dhaqanii galtee kaa duuba osoo karaa yaa'uu jiraniiti fanazuluu manzilan fiihi sidratun bakka ormii karaa deemu gaaddisa jala barcaadhaaf maqee taa'u qurquraa guddaa tokko jala taa'an ka'eet Rasuulli faqa'ada nabiyyu fi dhillihaa si galte qurquraa kana jala keenyaan qurquraan qoree fi kana qabaa miti dhaddacha gurguddaa fi kanaatu jira beeyti gambooyyi ormi cuftichi taa'a abu safar karaa deemuusi qurquraa tokkotu jira Rasuulli kun Muhammad kun deemeeti qurquraa san jala taa'e Ogummatana wamada Abu Bakri ilaa raahibin hunaaka si galte qeensicha tokko molokseetiitu goojjoo xiqqishoo achii qaba. Molokseeni beektaa miti warra baay'ee qareeda dheeraa qabu qamisa dheeraa hidhatee goojjoo xiqqoo. Muka tokko jalaa qabuutu bakka san karaarra jira. Abubakri namicha san bira dhaqeeti bar dubbateeni. Namicha kun bira dhaqee qeensichi kayye. Fasa'alahu anil si galtee ni gaafate. Qaala raahibu man irrajulu allazii fi zilli sidrati. Aboo, namicha hojii tan qurquraa san jala taa'e, dhaddacha guddaa kana dhiisee qurquraa san jala taa'e suni eenyu maqaan isaa jedhanii je'eeni qeensichi. Maqaan isaa Muhammad ibnu Abdallah ibnu Abdul Muxxalibii je'een Abi Bakri. Hogguusi qeensichi jee. Quddus beekaa, Quddus Oriitii fi Wangeel beekaa miti namichi. Achi keessa jira Muhammad kun, kitaaba Muhammad Rabbiin achi dubbate namicha kana. Namichi hogguu arke beekee, namichi kun arkeeti qeensichi beekee. Haadaa wallaahi nabiyyunii jeettee Abi Bakri waan islaam beeku. Namichi muka kana jala taa'e kun wallaahi nabiyyun wama stadalla tahtahaa ba'da Isaa ahadun illaa haadaa je. Aboo, qurquraa kana jala Iyyasuus booda nam tokko bakka san hin teenye. Isaa booda namichi kun nabiyyii qabadhu jeen, aboo, namicha hojii deemtu kun. Abubakri. Abubakri. Inuma nabiyyii aakhira zamaanaatii isa booda ka biraa nafne kitaabaatu kana ja'a qabadhuu jee Abubakritti himee bar. فوقع في قلب أبي بكر اليقين والتصديق. Aboo badaboo bagaan gurbaa saahiba godhadhee yaqaanni. Aboo bagaan hojii deeme jechuun dhuftee miti. وكان لا يفارق النبي في سفر, karaa hogguu deemanis warratti illee biraa maquu eegas booda isaa hin danda'u. Xiyyitiin addaan hin baaftu bar, akkasii hojii jiran qaba. Hogguu amata 40 gahe rasuulli. Si galtee miti? فلما بلغ 40 سنة si geesse miti? Hogguu rasuulli 40 gahee Rabbiin أكرمه الله تعالى بنبوته واختصه برسالته, nabiyyi godhee, rasuula godhee, قم فأنذر je'ee rasuula kana erge. Si galtee miti? Abii Bakrii kuni hukkumata durattuu namichitti hin himne. آمن به أبو بكر الصديق وصدقه, gandi cufti dide kaa inni dhugoomsuun isaa tanaa bara. أول من آمن. Dura أول من آمن isaa. Icharraa milkaa'e. رضي الله عنه. Hogguun finni amanu tana rasuulli amata 40 kana miti. Abu Bakri immoo 38, 42 hafe akkana amane. Abu si galtee Abu Bakri ka janiin kana ni amane ka. Hogguun fi duuba amata 40 gahe Abu Bakri kun. فلما بلغ 40 سنة معناها سيمو في الدماء. Amata 38tti rasuulatti amanee mi gura rasuulli amata 40, inni ama 38 jaama. Kana agarte amatuma 38 kanatti namicha dur oduu isaa quba qabaa inni itti amanee dhugoomse kaa Abuu Jalfaan amma namicha maraataa jala deemta gandi cufti jiruun ee jeette amanu. Hogguu aman 2 taa'eetiin amata 40 guute siin galle lallan. Hogguu aman 2 taa'e Abubakri kun amma umriin isaa maal jedhama? Amata 40. Muhammad 42. حتى إذا بلغ si galteeqa أشده وبلغ 40 سنة, نقوم 40 جه قال ربي أوزعني أكنا دي 40 وقوم دعا ربه أبو بكر يقول ربي خلاتيتي ربي أوزعني أن أشكر نعمتك جي نعمتي نعمة ثم أنا إسلامي ستي أيو في أبو إسلامي سوجين. أبان سما كان أبا أبو بكر ينجنين عثمان آمري, عثمان آمر جان أبو بكر سنة عثمان آمر أمريتي isaan kuniyaan abbaa si galte maqaan kuniyaan ammoo Abi Quhaafaa jedhaniin. Haatinis Ummal Khayri janaati Abu Bakri Ummal Khayrii binti Sakri binti Amriiti. Naafi ayyoo fi abboo qabansiiften jenne وأصلح لي في ذريتي jee garte ilmaan kiyyaas naa qajeelchii jee kadhate kaa. ما شاء الله. Rabbiin ilma isaatis ni amansiise jechuu si galte ilma isaatis isa bu'ni Abdurrahmaan ka jedhaniin maqaan isaa Muhammadii gartee miti? Ilmi Abdurrahmaan ammas Muhammad jedhaniin. Nam tokkolleen sahaabaa keessaa Abii Bakri malee jaartii Abii Bakri maqaan isii Fatiilaa bintu Abduluzaa jedhaniin, jaartii abbaa immoo Qeylaa jedhaniin. Warra hanga nama afuriitti isaan cuftinuu amanan bakka takka. أمن. Isa malee hin jiru fa inni amaneeti, haati amantee, abbaan amanee, ilmi amanee, jaartii ilmaaniiti, warri dilli tokko cuftinuu ka sahaabaa na warra sani. ربي أوزعني. Cuftinuu haa'ee warri laal namichi inni amata 40 dhaqqabee namichi amata 40 ilmaan meeqa hore? Ilmaan hedduu qaba kan. Abbaan isaanii jira kana haati ni jirti. Jaartii abbaati, abbaa isaa, jaartii isaati, beera ilmaaniiti, ta ilma ilmaati, sila kanaani waaslilii zurriyatii. Akkana kaje inni tubtu ilayka. Yaa Rabbi hangama kee deebi'e wa inni minal muslimin. Ani warra dura nama ishii je'ee nama ati ergite ee je'eeti. Warri kuyyaa cuftinuu ni amane duuba fakullun mu'minuuna. أولئك الذين نتقبل عنهم. Ulaa'ika warra akkana je'e kana je Rabbi warra san dubbate ilaal. Warra Abu Bakri sani hanga safara isaanii dubbate garte. Ulaa'ika warra Abu Bakri kana fa'a alladhiina yataqabbalu Allahu anhum ahsana maa amilu ya. أحسن ما Warra عملوا. gooytaan toltuu isaan waan dalagan wilataa sanii irraa qeebalee kafaluufi. ونتجاوز عن سيئاتهم. Warra badii isaaniillee araaramee fi beekii. في أصحاب الجنة. Eessatti jennaan haala koonim kaa'iniina fi jumlati ashaabil jannati. Warri sun warra jannata dhaqu hayyee jega warri bargaana warri gaafa dhufa duraa si jabeesse hayyee warri guyyaa jabduu si qabate. Isumaa jaba. Kana ka. Isumaa jaba. Sanuma qabadhu duuba hoo warri akkasii walii galee ifi amanee haadha abbaa jabeessee isaanis amananii asis amantee warri walii qaceele yoo jedhan warri kun waan isaan kadhate warri walii jijaan kana jechuun maanaan siitiin isinii. Aboo warri walii jijaanii kana dubbii kijibaata quraana kanaan jettanis gooytaan quba qabaa. كفى به شهيدا بيني Asirratti وبينكم. biraa ani waan barbaadu kafaa bihi shahidan jechuu beektaa? Ragaaf rabbi naaf gahaa jechuudha. Kafaa bihi rabbiin ni gahaa shahida ragaaf inni ni gahaa alimu sirrii ka waan ati yaadde gahu nama rabbi ragaa lakkaawe sirra isaatu kun akkana naan jee dhagaye jechuun ta'uu bara nama ammaa siin jee jaames deeme gura gati ragaa lakkooytu kam jedha. Dhagaa kottaa ragaa si taamee maali kana dubbii kana wal dinatti himtaame goytaa oguu ragaa gootu. Dubbii arrasii walii malte taate ragaatti yaamtu dur osoo dur beeka ragaa akkasii qooqaa jiraare. Ragaan akkasii qooqa kafaa bii shahidanin ka beeyni wa beeynakum naa isinittutti ragaan rabbii rabbi godhate jaba agartee wahuwa alghafuuru rabbiin ammoo nama hanga fedhe balleesse yoo gama isaa deebi'e mirataanuma kennaaf akka ilma namaatitti hin didu. Mirataa godheeti mirataa godhee ifumaa deemi ooyiruu qotadhu hin ji'uuni mi'a ajabi dubbii tan. Wallahu ghafuuru jechuun rabbiin namicha badii dalage. Yoo yaa rabbi na araarmi jee gama isaa isa rabbi ta'uu beeke. Aboo dira san badii dalaydeeti ati amma si fayya hin fayyu hin jiru. Diliiluma haqaaya. Amma wanjala jalaa wani beetii bahee moon baate. Wani beetii dalag bahee too namichi deemi ooyiruu badis bu'ee qotadhu jawwa yaafte. La ghafuur hin jenne rahiim yaa. Ilma ooyiruu wiliin dalagatini ooyiruu qotamte hooseenii jee jannata geessa jee wayitaan nama isa beeke qabas. Kana maatii miti. قل ما كنت بدعا من الرسل. قل جيني يا ما كنت بدءا من الرسل جيم يا بوليسو جيني محمد بانا بر برينتو مشني ساتناتيتو oromoo jedhaniin araba tanaan raabaadooriin araboonni yogguu Muhammad dura raabaadooritti bulaniin je araboonni si galte bokkutti bulan raabaadooriidha isaanii. Qul jiin Muhammad maa kuntu bid'an min ar-rusul yaa warra keenya dubbii tana habira dubbii rabbiin na ergee tana jalqabni hamma har'a eegalu nan taane dubbii dur hin jirre har'a eegalu nan taane isinis numa dhageessanii ani irraa boodaahuyi nu duratti abbiyaan Nuuhi erge Huudii fi Saalihii jira Ibraahimii jira Luuxii jira si galte ambiyaa meeqa Isaa fi Muusaa jira Quraana kitaabaan na bu'e hajuus Musee faatu jira quddusoriin Isaa suna wangeeliin ka dhufe Zabuurillee Daawud irratti waan salootii qofa qabaatanis ni jira. Odoo jammarri dubbii tanaa ana ta'e dur hin jirre nabicha kun baase hii biyya gabra godhatu deemaa cunqursuuf biyya deema silaa naan jettanii na dura kitaabninis nama bu'e ilmuma namaati malaayikaa miti namuma akka kiyyaa ka nyaatee dhugee fincaanu gooyitaan erge jammaraan anaa miti wamaa adrii maa yufalu bii walaa bikum. Yaa obboleesso bari maa adrii anis waan beeku maa yufalu bii waan natti dalagamuufi walaa bikum waan ormi jalaa godaanee kaan biyya Habashaa tanatti achi hijiraa ba'a rasuulli jee as dhufan kaan ganda Madiinaa kanatti achi deeman hogguusi akkana cinqamee jaanii maar maa adrii maa yufalu bii walaa bikum waan natti dalagamuu ani hin beeku an amma ganda kana keessatti isinummaan najjeesuu akkasi jeefna jaan isin duraa na baasuu sanuuhu ani waan beekuu ji'iini wii laal akkam jamee rabbiin ambiyaanuu laal niin beeka jeen jiru. Min beekajin jugarte maa adri maa yufalu bi walaa bikum fi dunya aw ukhraju min baladi aw uqtalu akka anbiyaa amma dura Muusaanis bar si rajjamne hin jenne. Inni ustu jee Muusaanis akkam jee namicha kana ni hin ajjees juun jee bar. Hogguu tana bar rajmii na godhuu hin dandeessan hin jiru rabbumaan maganfadha uma jaalaan. Si galtee fa? Akkana ji'iinii akka ambiyaa dursanitti dhagaan najjeesuu fi ammoo dachiin isiniin gaccituu jechuu bal'alla. Maa adrii maa yuf'alu bii jechuun ani isin kun najjeesuu ambiyaa banii Israa'el akka ajjeesanii taakka isin duraa bahuu Muusallee kan ajjeesin duraa bahee miti. Aboo Muusaa si dura niin ergee Muusaa si dura kana godhan jechuu ni beeytu mun beeytu. Aboo kana jee Muusaas gaaf tokko wanjalanya jedhaniiti chiibadee amma 10 ganda Shu'eeybi Madiyan taa'ee booda ganda sanitti deebi'ee ergamee tiin dhaabuun isaa dhuga moo dhugaa miti? Dhuga. Muhammadoo karaan kana.